akkana jenneen itti himnee gorsinee erguma fixuudha kaane ani birriin guuraa ide immoo birriin guuruuf nama fayyaa qabu birriin guuru qimamoonni mana madaami shintibeetti 7-8 dhittee isaa birri kenninu hin jiru ani suuqii keessa dhaabbadhee irriibni doona dharraasisu irriiba dhabee suuqii kana keessa oolee nama tokko birri hodhadhee kennuuf hin jiru nama fayyaa qabu miti dhukkubsataa gargaaruu dadhabne ijoolleen kaampaanii keessatti mana kifilii takkitti irra nama 50 ta'anii bulu jireenya ofii jijjiiruudha hawarra isaanii jijjiiruudha nuyi namoonni akkanaa kun odoo argaa jirru nama fayyaan gargaaru muube nama fayyaadha waan takka gochuuf hin danda'u sababni isaa ijoolleen har'a mucaan dheengadda du'e abbaa isaadha mucaa tokkicha biyya keessa zanaa hidhee jiraachuu hin danda'a maaliif biyya ormaa dhufee du'e jireenya kaleessa biyyatti jiraatu sana caala har'a immoo kan isarra tashaalee jiraachuudhaaf ani qoonqotii takkitti dadhabee miti kana Itoophiyaa keessaa bahe kanan kalee jiraadurra har'a tashaalee mul'achuun barbaada namni kamiyyuu mana shintibeetii mana madaamii keessa dhaabbatus kan suuqii ormaa keessa dhaabbannus jaalannee miti jijjiirama mataa keenya tenneeti nama fayyaadha carraa guddaa qaba muube si wal baruu isaatu carraadha isaaf odoo beekee si wal baree si faana haasa'uun muubeen bakka ooluun hundoo harka muubee tirayaasii godhatee irra ciisu miti bakka muubeen ga'u isaatu isaaf carraadha anaa carraan kee tokkichi si carraan kee lammataa har'aas hin nagee maatii orooti biyya fagoon irraa jiraatte gaafa na gorsitanillee sin dhagee sin jalaa gadi jedhee akka abbaatti sin kabajee akka obbolaatti sin jaaladhee si faana sinitti hirkadhee boota kana ga'e nama fayyaa qabu muube wanni hin deeggaruuf hin jiru sila nani birrii hin deeggaru jedheeniif gadi ba'ee bilookina goonan isinan dhiisee kaza ibsaatti gaafa geemee ergadhu isa bira jira kaza maallaan jedha mul'uch godheen arrabse ittiin cabse kaanis taadana sodaadhaare mul'uch godheen isa arrabse kanarra maal godhaa suura micayyoon kana dura walloleen jiru ol qabeet kinoo laal ishiin tussi caalti ishiin tussi irra bareeddi naan jedhu maqaa namaa natti hin kaasin nama sana kalee walloleen bira darbe maqaa namaa natti waamin jedheeni tan maqaa micayyoo sana odoon bakka takkitti waamin bira darbe arra garuu micayyoonis mucaanis karaa keessa jecha baalaginaan jechaa jiru narraa dhoowwaa an bakka muube hojii hojjetachaa jira maallaan jetti suuqii kana keessa teechee kan gurgurattu maqaa kiyya dhooftu malee suuqiin nagadattu naan jettee na arrabsaa jirti ani oromoo geetan misikiri ani obsee hin dabarsu kinoo har'a amma duraan akkas jettee na arrabsite amma laayifii galtee zanaa itti kinoo geemishii taphachaa jirti ani immoo muube aarranis giltsiin dubbadha gammannaanis muube bira dhufee gammachuu kiyyan ibsadha fakkeessuu hin danda'u garuu namni keenya fakkeessee jiraata muube narraa dhoowwi mucaa keetis narraa dhoowwi isaatu micayyoodha walitti na buusaara isaatu micayyoo wajjiniin akkana gooti ishiin naan jechaa jira narraa dhoowwa oromoo bakka ani hin danda'u kana ol nan gurguradha ani miskiina rabbiitti hojjedheen jiraadha rakkoon qabu biiftuun immoo intala kooti tokko baratti biiftuu koo ani guyyaa tokko ta'us si hojii rakkachuu kootti nan gammada ija nan laaffifne isuma dhuguma nan gammada ija kootiin argechuun nan da'ama akka intala kooti jechuudha. Engadda yeroo feesbuukii keessatti argu hojii hojjessa harta mucaan mataan nagaa miti dhaggeeffadhu mucaa ati fidde naan jette ani hin finneem akkuma kana bakkee keessatti maraatee jennaan dhaqee fuudheeni obbira kaa'ee nyaachisee dhussiisee sooma keessa haadha manaa koo fudhee gadi ba'ee bakka ta'e qodaa binnee yeroo dhumnu inni mana taa'ee anaaf haadha manaa koo arrabsaa jira mana koo taa'e achumaan deemee obboleessoo deemina irraa kanas jedheen nama bira geessi kaa'e amma halkanii guyyaa haadha koos abbaa koos ilmoo koos hin hambifne nu arrabsaara mucaan ana bira hin jiru ammayyuu mana abbaa giddiitti argee keetanii keessummaa naqa waan ta'eef callisee dhufee natti gamee natti rarra'ee salaamataa naan jedhee naazansiisee garaa na nyaatee waalaikum assalaam jedhee cabbatee wal dubbifne wal bira darbine amma immoo ijoollee sirraa dhargu yooti waa isaa haasofte sin dhiisu yooti jalaa callifte hin dhiisa jalaa callisi ishee jalaa callisi an seenaatti nan himaa hin dhowwitisi mucaanis immoo akka inni dhiisu ittan si himaa callisii taa'e hojii kee hojjetadhu ishee an dhufee si jajjabeessaa bornan dhufu. Loomu bee anisaanii wanni suuqii gurguradhu hin jiru ani hin beektamu bee ummata kanatti ajandaa fidee odoon ta'in uummanni kun fedhii isaaniitiin na jaalatanii haala ta'anii na laaluu fedhii